Dookimantii qopheeffattanii imeejii yookaan suuraawwan garaagaraa deeggaruu barbaaddote akkaataa kamiin suuraa sana yookaan imeejii sana galfattanii bakka teessuma isaallee arreenjimentii isaallee akkaataa kamiin sirreeffachuu dandeessu kan jedhu isin agarsiisa. Erga dookimantii keessan qopheeffattanii booda dookimantii kana ragaadhaan deeggaruu yookaan suuraadhaan deeggaruu barbaaddote akkaataa kamiin suuraa itti galfachuu dandeessu. Erga suuraa galchitanis akkaataa kamiin teessuma isaa immoo sirreeffachuu dandeessu kan jedhu isin agarsiisa. Malumaatti na hordofaa isiniin jecha namoonni fuula kanaaf haaraa taatan immoo fuula kana foloo gochuudhaan hordofuu eegalaan isiniin jira. Kallattiidhumaan gara barumsa keenya har'aatti gaafa seennu maal goona jechuudha. Dookimantii kana fakkaatu qopheeffadheera. Iddoon imeejii kana yookaan suuraa kana galfachuu barbaadu irratti cuqaasa. Erga achi irratti cuqaasee booda maalan godha jechuudha. Insert kan jettu kana dhufa asii taabii insert jettu kana jira isheerra dhuftu. Isheerra erga dhuftanii booda iddoo kana picture kan jedhu jira. Picture kan jedhu kana irratti cuqaastu. Yoo window irraa galfachuu barbaaddu ta'e imeejii clip art kan jedhu kun waldana jirti. Isheerraa galfachuu dandeessu garuu ani amma suuraa bakka irraati kaafadhee fideen galcha waan ta'eef picture kan jedhu kana irratti cuqaasa. Sanaa booda piikcharii bakkaan kaawwadhee jiru sanaatti dhaqee naa waamaa jechuudha. Fakkeenyaaf ammani suuraa arma tokko saampaliidhaaf suuraa niitii toraa irratti qopheessaa ture agarsiisu. Mee fakkeenyaaf suuraa kanan galchuu barbaadaa jiru. Suuraa kanan waa insert jira. Suuraa kana insert gaafa jedhu kun bifa kanaan fidee naa gashaa jechuudha. Erga kanaan bifa kanaan fidee naa gashee booda iddoo karsariin koo jiru sana gashaa gaalaadha. Sira karsariin koo addana turte kanaaf fidee gidduu kana gashee jechuudha. Amma garuu iddoon teessuma isaa kun naan taane yoo ta'e iddoo teessuma isaa kana jijjiiruun barbaada yoo ta'e maalan godha? Kanuma irratti double click godha. Kanuma irratti double click gaafa godhu kunoo karaakterii yookaan taabota ittiin imeejii kana edit gochuu dandeenyu display noo godha jechuudha. Kana olaaltan format kan jettu kana picture tools format kan jettu kun active taate jechuudha gaafa imeejii irratti cuqaasan. Gaafasii imeejii keessaa baatanii barreeffama irratti cuqaasan immoo hin badde agartan hin jirtu. Asirratti gaafa cuqaastan garuu hin dhufa kun. Isaa booda iddoo kanarratti double click gaafa gootanii imeejichuma irratti jechuudha. Amaloota kana isinii fida. Erga amala kana isinii fidee booda iddoo teessuma isaa sirreessuu dandeessu jechuudha. Yoo imeejiin kun hin guddate ta'e kun iddoo kanaan agartu cina korneriirra mallattoo sarkilii jira. Cina isheerra immoo mallattoo iskuweerii xixiqqoo jirti isheerratti cuqaastu. Isheerratti gaafa pooyintarii keessan geessitanii ilaa kunoo mallattoo kanatti jijjiirama. Gaafa inni mallattoo kanatti jijjiiramu irratti cuqaasanii tun gadhiisiin akkasuma xiqqeessifachuu dandeessu jechuudha. Yoo diyaagonaaliin xiqqeessattu ta'e immoo diyaagonaaliin xiqqeeffadhu ta'e immoo maal gootu? Kun addanarra mallattoon sarkilii jirti koorneriirra isheerratti qabdaniitu akkas diyaagonaalii sirreessuu dandeessu jechuudha. Yoo guddisuu barbaaddanis diyaagonaalii kana irratti cuqaasanii hin harkistu hin xiqqeessitu jechuudha. Yoo lakki diyaagonaaliidhaan wal faana xiqqeessuu hin barbaadani asii dargee masaan xiqqeeffadhu ta'e immoo sadargee kana irratti cuqaasanii bifa kana. Lakki anuu sarraan gadee xiqqeessuu hin barbaadu ta'e immoo kunoo sarraan gadee kana bifa kana adda fiddaniitu akkas gotattu isin sirreessa jechuudha. Akkasumas aangilii isaatti jijjiiruu barbaaddu ta'e kunoo ishee kana agartu kunoo. Iddootti kana agartu ishee kana irratti qabdaniitu naannessitu jechuudha gara naannessuu barbaadan. Yoo akka naannessuu barbaadan akkas. Yoo akka naannessuu barbaadan akkas. Kunoo gaafa isin akkatti naannessitan naanneffamaa jechuudha. Yoo isin sirreessuu barbaadan immoo sirreessitanii fiddanii aangilii mataa bifa kanaa sirreessitu isin sirrataa jechuudha. Akkasumas iddoo teessuma isaa jijjiiruu barbaaddu yoo ta'e immoo cinaa barreeffamaa ta'u, karaa bitaa ta'u, karaa mirgaa ta'u yookaan iddoo isaa arreenjimentii isaa sirreeffachuu barbaaddu yoo ta'e kunoo position kan jettu iddoo kana jirtu jechuudha. Position kan jettu kana irratti cuqaastu. Gosoota positionii iddoo imeejiin kun taa'uu qabu isinitti agarsiisa jechuudha addanaati. Inni kun sentariidha sammarra jirudha. Isheen kun hin agartu. Gaafa akkasii sirriitti fiddanii maal godheera bifa kanaan kaa'aa jechuudha. Kana caala akka bareedu barreeffamni cinatti akka dhufu barbaadan hin xiqqeessitu bifa kanaan jechuudha. Yoo gadi asii godhan bifa kanaan gadi godhanii bifa kanaan isinii ta'a jechuudha. Bifa kanaan isinii ta'a. Akkasumas iddoon positionii isaa kun isinitti hin tolle yoo ta'e ammas positionii kanatti dhuftanii moggaa granaa ta'u ta'edha moggaa kana isinii ta'a jechuudha. Moggaa kana bifa kanaan isinii ta'a. Bifa kanaan iddoo isaa sirreeffachuu dandeessu. Gotattuu qabdanii moo gotattan isinii sirreeffata jechuudha. Cinatti bifa kanaan isinii ta'uu danda'a. Bifa kanaan sirreeffachuu dandeessu. Yoo lakki iddoon kun isinitti hin tolle jettu ta'e moggaa godaarraan kaa'attu ta'e immoo kun iddoo kana ishee kana irratti kaa'attu kun iddoo inni fidee ka'a. Iddoo kana naa wayyoo ottanii immoo gotattanii fiddanii iddoo kana mata duree kana jalatti waan ta'eef mata duree kana jalatti kun bifa kanaan isinii ka'a jechuudha. Kanaaf iddoo isaas bifa kanaan sirreeffachuu dandeessu isin jedha. Wantoonni biraan asirra jiru. Wantoonni biraan asirra jiru. Ilaaluu dandeessu. Fakkeenyaaf kirooppii gochuu dandeessu, irraa gochuu dandeessu jechuudha. Baakgiraawundii isa ta'u immoo baakgiraawundi maal jedha? Tariitii barreeffamni kun baakgiraawundii qabaas yoo ta'e immoo baakgiraawundii gaafatanii ilaaluu. Waan inni isin kana
bifa kanaan sirreeffachuu dandeessu jechuudha. Lakkeen background kana barbaanne yoo keep changes kan jedhu kana hojjetan isin jira. Lakkeen barbaanne yoo jechuudha. Duuba spark kan jedhu kana hojjetan duuba kunis kan brightness isa dabala. Kana hundumaa sin shaakala kun tuulsota ittiin immeejii kana edit goonudha jechuudha. Kanaaf itti fayyadamuu dandeessu. Tippii baay'ee bareedaadhaan fayyadamaa isin jira. Namoonni fuula kanaa fi haaraa taatan fuula kana subscribe godhin follow godhin akka baaniin isin jira. Tuutoraalii kana caalaa bal'aa ta'e barbaaddu yoo ta'e fuula YouTube kiyyarra jira waan ta'eef linkii armaan gadii kana irratti tuqaatii dhaqaa achirraa daawwadhaa isin jira. Egaa kutaattaan wal agarutti nagaan naa tura.